Kan mootummaan ABO Shanee jechuun haleellaa kanaaf balaaleffate Waraana Bilisummaa Oromootti ajajaa godina Oromiyaa Lixaa ka ta'anii fi Jaal Marroo jedhamuun beekaman Kumsaa Dirribaa bilbilaan dubbisnee waa'ee ajjeechaa kanaa fi himannaalee ka biroo irratti dhihaataa turan gaafannee jirra. Waa'ee ajjeechaa dheengadda Baaboo Gambeelitti raawwatame kan ilaaleen namoon gaaffii dhiyeesseef deebii kennuun jalqabu. Galatoomi namoo, yoo ati ofuma kee akka gaazexeessaa tokkootti dhimma kana qulqulleeffachuuf na gaafatte siif deebii kenna ta'erraa ka hafe qaamni Waraana Bilisummaa Oromoo oofishaalii maqaa dha'ee himate haga ammaatti hin jiru. Ka mootummaa ati jettu kuni himate ABO Shanee kan inni jedhu ka inni beeku yoo jiraate mootummaama jettu kanarraan gaafattee argattee ABO Shanee kanarraa deebbii argatuu ni dandeessa. Situ kana qulqulleeffachuuf na gaafata yoo ta'e akka Waraana Bilisummaa Oromootti kanaan duras ka dubbachaa ture har'as borus irra deebi'ee kanin dubbadhu Waraanni Bilisummaa Oromoo kan inni qabsoo saba Oromoo qabatee sochiirra jiru har'a miti, kaleessa miti, waggoota 50tti yerootti dhiyaatuuf jiruufidha qabsoo kanarra jira. Haala kana hundumaa keessatti dookimentariilee hedduu garuu booddeen isaanii soba ta'an Waraana Bilisummaa Oromoo irratti maqaa xureessiin dhiyaataa ture. Waraanni Bilisummaa Oromoo ajjeechaa akkasii keessaa takkaas harka qabaatee hin beeku, harkas hin qabaatu. Itoophiyaa keessatti uummanni Amaaraa dachee Oromiyaa irra jiru maatii Oromooti ta'ee jira. Addatti wanti mallattoo adda Amaara isa jechisiisu irratti mul'atu Waraanni Bilisummaa Oromoo keessaa foo'ee qobaatti ajjeesisiisuu danda'us hin jiru. Duuti ka adeemaa jiru Oromiyaa keessa qofaa miti, guutummaa biyyittii Itoophiyaa jedhamtu kana keessatti. Duuti kuni ammoo akkaataa inni itti ta'uutti jiru isinis warri gaazexeessitootaa yeroo hundumaa ni dhageessu, uummata irraas jedheen nin yaada. Sadarkaa mootummaatti warra jedhee qabsoo bilisummaa sabaa hatee amma aangoo irra jiruun shoorraa yerootti waan dubbatamu ni dhageessu. Nama aangoo barcuma siyaasaa hagana ga'u qabu uummata miiliyoona dhibbaaf sanaa oli bulchu jetturraatii hin barbaachisne jechoota dhagahamani. Ka akka Shimallis faatii, ka akka Dammaqaa faa, ka akka Fiqaaduu faarraa Abiy Ahmad mataa isaa dabalatee waan isaan jedhan ni dhageessuu jechuu. Kun hundumti walitti dabalamee, walitti ida'amee ajjeechaalee har'a Oromiyaa fi bakkoota birootti adeemamani hundaa fi gaafatamummaa warra qaban. Ammas irra deebi'een sitti himaa, akka gaazexeessaa tokkootti yoo na gaafatta ta'e Waraanni Bilisummaa Oromoo uummata nagayaa hidhatee hin jirre, isa hin lolle wanti inni ajjeesuu fi bu'aan siyaasaa bu'aan kamiyyuus inni irraa argatu hin jiru. Kanaaf ajjeechaan akkasii nun ilaallatu namoo. Jiraattonni hidhannoo hin qabne yookaan siiviliin du'uun beekamaadha. Yoos eenyu ajjeese? Naannoo sana waan sochootaniif waan quba qabdan qabatamaa waan harkaa qabdan maaltu jira? Bakka kana qofaa miti, guutuu Oromiyaa keessatti bakka sochii Waraanni Bilisummaa Oromoo hin jirre hin jiru, marsaa shanan Finfinneellee dabalatee jechuudha. Haala amma adeemaa jiru kanaan qaamni walabaa eenyuufuu loogii hin goone seenee hanga hin qulqulleeffannetti namni qawwee hidhatee biyya kana keessa jiru lakkoofsa hin qabu. Qumaarri yookaan taphni siyaasaa warri aangoo barcuma siyaasa uummataa hate kun odeessuu fi taphatu dhalli namaa bahee galuun itti ulfaate jennaan akka dhuunfaas haa ta'u akka garee waliif ta'uuf wal dhagahuutti wal hidhachiisee of ittisuuf jecha meeshaa harkaa qaba. Haala meeshaa akkasii harkaa qabu qofaa immoo miti, biyyittiitiin alayyuu waraanni ollaa biyyittii daangaa biyyittii kana birmadummaa isii cabsee biyya kana keessatti taateewwan baay'ee suukkanneessoo ta'an baay'ee hojjechaa akka jiru quba qabdan. Egaa haala akkasii kana keessatti ani qaama akkasiitu kana raawwate jechuu yookaan immoo namni biraa qaama kanatu kana raawwate jechuun furmaatas ta'uu hin danda'u. Dhugaan lafa jiru uummanni nagaan, uummanni qulqulluun hidhata siyaasaa kamuu hin qabne, uummanni miskiina ta'e qonnaan bulaa dhumataa jiraachuun akkuma ati jette sirri. Qaamni meeqaaf meeqa daangaa biyyittii keessa cabsee kiiloomeetira hedduu keessaa fi garaacha biyya sanaa keessa jiru keessatti eenyuyyuu Eenyuun himachuu sadarkaa irra hin danda'amne irra gaheetu jira. Biyyittiin birmadummaa isheetu sarmameera. Uummanni biyyittii gandaa fi lagaa fi amantaa fi kutaa fi sabummaa wal qoodee akka hadurree fantuutaatti wal dhugsuutti jira. Namni waliin nam'ee wal ajjeesuutti jira. Yeroo hedduu irra deddeebi'ee dubbadhe, biyyittiin fragile state taateetti gara diigumsaatti deemuutti jira. Nuti yoo waa diiguudha barbaachisa ta'e, qabsoon Oromoo waggoota 40 haga 50 har'a geesse kana gahuu hin barbaachisu. Bu'aa siyaasaa kokkolaa ta'e barbaacha deemna yoo ta'e, ajjeesuun baay'ee, diiguun baay'ee salphaa. Ijaaruu, nama walitti fiduu, waliin jiraachisuutu ulfaataa. Sanatu yeroo dheeraa qabsoo keenya irraa fudhate. Har'a haala Waraanni Bilisummaa Oromoo yeroo hamtuu hedduu keessa darbee saba isaa keessatti mul'atee waliin qabsoo gaggeessaa, kaayyoo kaleessa manaa bahee fi galmaan gahuu fi gara qarqaraatti adeemaa jiru irratti, soba yeroo dheeraa Waraanni Bilisummaa Oromoo badeera jedhamu, sobicha iddoo ukkaamame sanaa baasee, haqa sana ol kaasee ibsee mul'isee jira waan ta'eef, soba kana irratti immoo haguuggii biraa dabaluuf waraanni kun akka waraana dhiiga namaa dhangalaasuutti dhiyeessuuf. Inni biraan uummata kana, Waraana Bilisummaa Oromoo isa keessa jiru balleessuu hin dandeenye. Kanaaf qurxummii balleessuu ka danda'amu yoo galaanicha gogsan malee jedhame sana, karoora sana hojiitti hiikuu fi Waraanni Bilisummaa Oromoo badii akkasii godheera jedhanii dahoo sanaan uummata naannoo Oromiyaa keessa jiranii hidhachiifannaa jedhan. Dhugaa, karaa hedduurra uummata kana hidhachiifatanii jiran. Achi booddee immoo sababa itti dhufanii uummati kun tuqameedhanii ibidda xiqqoo tokko kaasuu barbaadantu jira. Ibiddi sun gaafa ka'e immoo sabni hidhatee jiru kana, Oromoo harka qullaa ta'e, walirraa hidhannoo hiikee fi halagaan illee irraa hiike qullaa jiru kanarratti duula banuuftu deemamuutti jira. Waraanni Bilisummaa Oromoo isa kana quba qaba. Oromoon ammoo haala akkasii dammaqiinsaan eeggatuu qaba. Tuttuqqaan akkasiinis gara lola sabaaf sablammeetti nu geessuuf deemuuttidha jira namoo. Rakkoo kana furuudhaa fi qaamni walabni iddoo sana deemee, bakkawwan ajjeechaan itti raawwatame kana deemee qorachuu qabaadha kan isin jettan. Qaama walaba kan isin jettan eenyuuni? Ofii keessanii naannoo kana sochiin waraana waan jiruuf, kun utuu ta'eeti maal gochuu dandeessu? Kanaan duras dubbadheen jira. Qaama walabaa jechuun egaa beektaa, biyyoota Afrikaa kana keessatti bakkoota hedduutti lolli sabaaf sabaa, akkasumas lolli amantii, lolli riphee lolaa fi mootummoota abbootii irree gidduutti ta'u hedduutu jira. Sanarraa wal qabatee ajjeechaa fi buqqa'iinsa uummataatu gaggeeffama. Qaamoleen waan akkasii qoratanii addunyaa irratti beekaman hedduutu jira. Gama amantaatiin ta'uu danda'a, gama jaarsummaan yookaan qaama mootummaatiin ta'uu danda'a. Warri akkasii beekamanii muuxannoo qaban hedduutu jiru. Waraanni Bilisummaa Oromoo kan inni falmataa jiru mirga biyyummaarrayyuu darbee mirga namummaan xiqqeeffamne sana falmatuutti jirra. Kuni dhaabbatee, dhukaasni dhaabbatee, qaamni walabaa addunyaan beektu biyyoota adda addaatti rakkoo akkasii qoratanii dhugaa jirtu baasuu irratti muuxannoo qabanii yoo hayyama argatanii dhufan, Waraanni Bilisummaa Oromoo kanaan duras dubbadhee jira. Yoomiyyuu hayyamamaadha. Guutummaan guutuutti waan kana karaarraa goree qormaanni suni uummata rakkoon kun irra gahe biratti mul'atanii, biratti argamanii yoo qoratanii, waan tokko shakkii tokkoo fi dura dhaabbannoo tokko illee hin qabnu. Jaalmarroo yookaan Kumsaa Dirribaa, hoogganaa Waraana Bilisummaa Oromoo Oromiyaa Lixaa, ibsa kana naa kennuu keessaniif guddaan sin galatoomsadha.